falaasam kadhuu qaxxaamuraa. Jaraastuu kee bombol suuta deemaa kan okkol jamiilla kee garmaamticha muraasa'us waa qorichi kan carra'oo iyyeessaa kan qalba'oo dureessaa ati faanaa asi waliin anna faanaa anna waliin atna waliin ansi waliin atna faan jabi cuubee caree mutucjedee yoo quucare cincira hodhee bacancaree mutucjedee yoo mututtad daguggoree daguggate sallaqfitee sallassad kan ciigoo ceecata ceecee ceecaat kan ceeca ciigaata ciiga badduu baat ham qaqam alamfat qaqam hamadheeffat qaxxam godee hiixatasaa ashashdaagee collee quubse beekaadhaaf beekamti wallaalaaf beekumsa goromsaaf goromtii goromtiif goromsa kennee jiisii uumaa jiisaa oofuu kee yaa jiraachisa dachii jiistee eeguu kiiste qabbana kee uwwii uwwiste daraloota kee kan tiksite nurraan goriin nutti gori mu'aa borii kufaatiif gufaatii fuulla borii gufakkan geenyee kufakkan teenyee ati nurra gori jennee waaqa dhaboo waan afaan urruubbiin kadhoojiisu yoo jedhee miidhagu bakkatti qofaa kadhoon kan kadhoofu jedhee urjiin abbaa bokkuu gadadoon qabaa lakkisanii tokko uriin nukkubaas battara yaratu qe'eenis fayyina duumeeffatu uumamtootis kennaa birmadatu jedhee abbaan ilma gabbise daandii seenaa isa bu'uuraa agarsiise tumtuun cilee buuftee doomaa bidda buustee eenyummaa jijjiirtee qabduun qabdee fuutee sibiilaan sibiila wallaalte ogummaatiin digida'aa qarti doomtuun qara baafattee qara qalbii yoo qalbatte ishoon gomcee yaate jedhee obbo Milkeessaan mucaasaa ayyaana koo gorsaan ayyaana ko himi koo galfata bummaadha kun kennaa koo isa hijootu muraadha waliin ka'ii waliin bayi waliin taa'ii waliin gali gaaddidduu kee ganamaaf galgalaa siif haa ta'u kennaan kun ni tola mee kottu bajjii odaa irra teenye qabbana isaa qaammanna jedhee waliin ba'ee mana jabaa qaroo mukaa odaa jala boqotan isa gurmuu fiikaa Milkeessaan ayyaana koo dhungatee gurratti asaasee waa dubbate ayyaana koon kolfa dhabe obsisaa migira cabe maal dubbannaan akkas gadduu rakkoo malee oo misraachoon hin badu ammayyuuttus isa ayyaana koon gaddooqqise yee obbo Milkeessa furaa gaaffii keessa mee maaltu ayyaana koo gaddisiisa ususuun sun maal calaqqisiisa himee yaa'af dubbi atuu gadi qabii qabi ol kaastee mul'isin madaa keetti dhiisatti nagarsiisin ukkaamsiitii yabichaatu dheedhii isaa sammuun hin sooratu himaa jennaan atuun himin fidaa jennaan atuun kennin gaafa jettan maaliif jettan si katabaa jiruuf jireenya seenaa daandii gurraachicha yoomceen abbaa ayyaana koo gaaffiin keessan dansa warraaqsa summaayicha maseensi gaaffiin qabsoon deebiin badhaasa ayyaana koodha isa kanaa isintim isinumti himaa aniif ayyaana koon bajjiirra maal gaafattaa maal deeffatuufaa jiirra ayyaana koo nanaaf koy na hudhee yaadatamuu ga'e egaa waan beekan of hin dhossan waan beekan warri dhossan ofa dhossan kan hin beekne of hin dhossan waan hin beekne warri baran ofa baran galaanatu guutee karaa kutu daaktuun daakuu sodaattee nooraa gamanattaaf sareefumtuu qaba jallaata matuma bishaan ni nyaatu tuffatamtuun tuffii ceetee nooraa gara zitti qaxxaamuru bidiruun ceessisaa ofii wucee rifatee ce'otarraa fagaate bonnuu ganna kaadhimatee guutuun galaanaa yabboommate roobni sanyummaa gaafa caamte galaanni wal dhabdee sirrattee ce'oon marti ce'u yoon geenyees ga'u dachiin boolla ta'ee galaana baatu beelan beekuu homaan nyaatu kan isa keessaatu homaan lagatu amma harki qabee ammaarratu ayyaana koo kaanee galle hayyee abbaa waliin tolle obbo Milkeessaa hin xumurtanii deemuuf maaf ariifattan ani daandiin sitti situ bakka deema xurreen xumuraa ala keen sararama tolee kanas katabuure innoon argaamaaf dhossure ni egaa wajjin galla kada deemaan lafa dhi'uu bula
noorii yalaaluma irratti leenjoonsi mul'atiin akka keessummaatti atuu nuyi warruma raddaati dibati kee akka waraana aadaati dachiin galaana nuyi akka qurxummii cirrachaati gatanuu kan hin banne ammaaranuu kan hin dhumne cimdii ta'uu yoo wal ga'an ana dhufaa atuu afnaan jennaan gallee of gale ayyaana koof korma qalee addatti dhiiga dibu malee milkiin kan koo yoomnaaf tolu jedhee milkeessaan horii dhiiga qabdu ijaaftan